السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركبوني أكن جرتني أمتك علي أمتك أشتي عندنا شو سلام ناتشو الله شوي متينا لنجدي عند لما دي الله شو ألن الحمد لله عندنا شو عندك قياتشو جرتني حاجة قبلني أمتك علي أمتك أشتي መተናል። ዛሬ ደግሞ ኩሽና ውስጥ ሆነን ቪዲዮ እንቀዳለን እንግዲህ እንደለመደ ማለት ነው። ዛሬ ኩሽና ውስጥ ነው። ምን ይደረጋል እንግዲህ። እንዴት ናችሁ? እንዴት ቆያችሁ እናንተ? አላችሁ? አለን እንግዲህ ሀዩ አይቼ ትናንትና ማለት ነው ቢኒ የሆነ ነገር ሀባቦ ምናምን መጠጣ ነገር አዘጋጅቶ የኔ ሀቢብት የኔ ማር የኔ ሆለላ ሲላት አልሰማክም ያለች ነው። ዛሬም እንደዚህ ቪዲዮ ለቅቋል። ዛሬ ደግሞ የበዴ ነው። የዛሬ ደግሞ የበዴ ነው። እንዴት እያደረጋል ወላሂ። ኧረ የኔ ውጭ ሌላ ወንድ ማንን ትፈልጋለሽ ብላ ስጠይቅ ማንን ትፈልጋለሽ ስላት የሚፈልግ ሰውሞ ታውቃለሽ፣ ተንቅቄ ታወቃለክ እኔ የሚፈልግ ሰው ያለች ነው። እሷ ያለች ነው ፑፑን ነው። ፑፑን ደግሞ መቼም አታገኝም። መቼም ፑፑ እኮ ህልም ሆኖ ይቀራል። ሀዩ እውነቴ ነው የምላሽ። የፑፑ ግን ህልም ሆኖ ይቀራል። ስለዚህ ቢኒን እንደዚህ አተንገራተት እውነቴንሽ ቢኒቶ ሊገዲ አንገላተቱ ኢስቴ ቀሽቴ ቀበቴ በሬዳ ሀንሲፍ በርባኔ ጅኒን ፊቶ ፊዱ ሀሲ በርባዱ ማፍ ደብደብ ዱጋ ረቢ ቢኒን ዱጋ ረቢ ባኤራ ቀበሜራ ቢኒን ጃለላን irraa qabameera jechuudha. Ayyuurraa sirriitti qabameera jechuudha. Akka argitan humna manatti gashee harkaa baate garuu fiidde harkaa baate yaa rabbi yaa Allah. Kaniin ani barbaadu immoo beektaa siiniin barbaadu jechaa jirti isheen walumaa galatti amma ani siiniin barbaadu kaniin barbaadu burukeedha jechaa jirti jechuudha. Ibbatti himaa jirti jechuudha. Burukeen immoo abjuu ta'ee hafanatti fakkaata. Maaliif kan si barbaade si wajjiniin aarsaa kaffalu dhiiste nama hin barbaanne wajjiniin argachuuf jettee waagaa kaffaluun bu'aa tokko hin qabu jechuudha. Hin argattu. Tu argatte xiqqaata argattaa'oo. Yeroo duraanii gizee waa tokko hin qabne gizee sana dhiittee bira darbitee har'ammoo gizee akkas bareedee wanti hundi guute kana ሼሚን ለማን ቀቡ? አረ ሼም ነው። ምን ሼም ነው? እውነቴ ነው የምላችሁ ሼም ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ ሼም ነው። ሼም ቀቡ ማለት ጊዜ ተኳዩ ኤጋ ሃይሜኒ መኪና አኑ መና ሂንበው መና ዴማ ሂንጅሩ ጊዜ እንደምሞ መና ማታ ነቃ ሱቂ ነቃ ኢሳሞ ሲቱ ነጌሳ አመቲ መኪናን ማሊፍ በርባችሴ Makiina kana deebisnee haa gurgurru jibbee miti jettee puupuutiin egaa cinqaa jirti jechuudha viidiyoo tokko. Puupuun immoo akkuma argitanii ani hawwii koo keessaa makiinaa sii bituun isa tokkodha. Maal taayoo itti gammaddee narraa fudhattee maaliif gurgurinaan jechaa jira. Isheen immoo lama ta'ee maannuu godha. Ammatti manja fi qaalii hin baafannee. Gana ji'a 3-4 natti fudhata manjii fi qaadii baafachuu fi kanaaf immoo lama taatee amma teessumaan nu godha waa biraa itti wajjennaa gurgurii deebisiiti jechaa jirti jechuudha. Akkuma argitan egaa burukeen immoo qirsa jedhee jira. Sasheen gurgurii jettuu fi qirsa jedhee jira jechuudha. Gaa rabbi maaliif sixootaadha takkaa biteera akkamiin deebisaa jechaa jira. Isheen immoo waa biraatti seekirna deebisiiti waa biraa itti hojjenna waa biraa goona waan ani goonu jira garuu asitti viidiyoo irratti sitti hin himu jettee jirti jechuudha. Puupuun immoo dabbaramee jira jechuudha dhugaa dubbachuuf. Maaliif hawwii koo keessaa yaada koo keessaa tokko isa tokkodha. Ani si hawweeru siif taatiin bitee siin ta'uun miti sii taa jedhee sii bitee
kan inni jechaa jiru jechuudha. Bakka deemuu qabu, bakka dhaquu qabu mana keessa hin jira wanta ta'eef maal nu godha deebisii gurgurii jechaa jirti jechuudha gama makiinaa. Yaa hamiyyee yaa haa taadhu maaltu si gashee haimee ammati ይቀመጥ አንዱ ሲበላሽ አንዱ ሲበላሽ አንዱ ሁለት መኪና አላችሁ። በቃ አንዱ ትቀየራላችሁ፣ አንዱ ይቆማል፣ አንዱ ትቀየራላችሁ። ነገ ዛሬ አንድ መኪና ነገ አንድ መኪና ይቀየራላችሁ እኮ ምን ሆናችሁ ነው? ምን ይሼ ነው? ይቀመጥ ሃይሜ እንግዲህ ምን ይደረጋል ያለች ነው። መኪና ትሽጥ መልሲ እኔ አልፈልግም። አሁን በዚህ ሁኔታ አይደለም መኪና ገና ነው ያለች ነው። አሁን አልፈልግም ገና መንጂ ፈቃድ አላወጣም መልሲ ያለች ነው። እንግዲህ ደስ ይላል። እውነቴ ነው የምላችሁ። ፖፑዬ የኔ ፍቅር የኔ ማር ትላለች ደግሞ አያሚዬ የኔ ቆንጆ በርቺ እንደዚህ ነው በቃ እንቅፍ ባልሽን እንግዲህ ያጂ በደንብ ያጂ። ድሮ ደግሞ ምን ያሳፍራል? አሁን ባልሽ ነው ሃይሚዬ አላሳፍርሽም። እውነቴ ነው የምልሽ። ዱር ፍቅረኛ ነው ምናምን ነው ይላሉ። አንቺን ሸማቀቅ ይፈልጋሉ ብዙ ሰዎች አሉ። ግን ደግሞ አትሸማቀቅም። አሁን ባልሽ ነው። ማን ይወስድሽዋል? ማን አሁን ጠፉ እኮ የት ሄዱ? እውነቴ ነው የምላችሁ። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። እውነቴ ነው የምላችሁ። ምሬ ነው። ነገ ምን እንሰማለን፣ ዛሬ ምን እንሰማለን እያለ የኛ እንስጨቀነቃለን። አሁን ደግሞ ተመስገን ሳምንት ይሆናል። አልሐምዱሊላህ በደስታ ጭቅጭቅ የለም። እርስ በርሳደብ እርስ እንደዚህ አንዳንድ ይጮዋሉ ብዙ ሰዎች በፊት። አሁን የት ሄዱ? ኤሰ ዴመን ሄዱ ጋርቢ ዱራን ሰገሌን ነመን ካውካ ገረቱ ቱኬ ከና yoo deemanii gareetu biyyoo deemanii sagaleen baay'eetti naman kaa'u jechuudha. Amma garuu sagaleen hin jiru, noormaal gadee jira sagaleen jechuudha. Eessa deemanii warri durii karratti cufan nama hundumattu karri burukee nama hundatti karra cufe dhugaa rabbi yettaabbaatu gobos akkasi hundi maatet እንደዚህ ነው የታባቱ amma hin jiru በቃ እና ከዱrii doorsisanii arrabsanii yeetaabbaatu maaloo jedhanii sababa isheetiin nama isheef oogee fakkeessanii jara lamaan addaan baasuuf asiif achi jidduu deemanii wixi jechuun sun egaa amma hafee jira. Inni suni qaata hafee jarri suni karratutti cufama. Sorry. Jara sanatti karra cufame amma jechuudha. Hin jiru hafee bakka. Inni akka durii haimeen miidhamtee fakkeessanii nama haimeen miidhamtee fi jechi haimeen miidhamtee jedhameeti garuu nama haimeen miidhamtee fi dubbatu fakkeessanii warra haimeetiin burukeerraa naxxaquuf barbaadu karri suni cufame amma hin jiru. Barri sun darbeera. Hin ariina wallaahi. Barri sun darbee amma karri sunis cufame barri sunis darbeera. Jala darbinee jirra. Hin ariina garuu maal godha mari miskiinota wallaahi. Hin ariina obsa. Garuu hin jirtan gadda keessa jirtu natti fakkaata. Nuti gammachuu keessa jirra maashaallah. Dhugaa rabbi gammachuudhaan kan qabni keessa jirra nuti. Inni gaddimmoo akkuma gaddeetti jira jechuudha. Kanaadha bara ilaamee sobanii fakkeessuun nama haggaallata guyyaa tokko. Somanii namaaf quuqame fakkeessanii keessa haajaa ofii baafachuuf keessa dhugaa rabbi nama gaddisiistu gizee tokko. Ani gizeen akkas ilaalu nama gurguddoota gorsanii nama deebisanii nama isaan jechi ijoollee isaaniiti jarri kun. Amma fakkeenyaaf borkee yoo balleesse ilmoo isaaniiti hin gorsan uumaaf akkas arrabsu jedhan ani dur. Lakka ilmoo isaaniif gochuuf jedhaniiti nama haimeef ooger fakkeessanii buruqee shamaaqaqaa turani. Kootu nyaatta eebbaallata. Barreen akka durii miti calallee irramma jedhe buufuun amma calalamtanii jirtu sin amma nu jaallattu lakkaa jedhanii jarri lamaan dhuguma nama isaan jaallatu fakkeessanii isaaniin addaan baasuuf ganama galgala burukee arrabsuu burukee xiqqeessuu deebanii immoo burukeen akkas xiqqaatu ishee achi xiqqeessamu ta'u inni gara burukee immoo burukee xiqqeessanii jedhee haimee xiqqeessuu
karri sun cufame amma eenyu cufe haymeen xirqim goote cufte xirqim goote han barbaadamus iyyaatee fi cufanii jarri lamaan walii galanii jechuudha. Kanaaf amma hin jiru. Yoo barbaadan ofuma keessan wal fixaa achitti malee. Yoo barbaadan ofuma keessan achitti wal fixaa malee nuun gashu kanaa boodaa jedhaniitu keessaa baanii jirra. Jaalala walii kenninee jirra. Jaalala barbaannaa. Fiqirii barbaannaa. Nuti jedhanii hojjetu jiranii fi warri isaaniin addaan baasuuf turtanii silaa dhugaa rabbiin hin argaa jechuudha keessa ofii. Maaliif hin milkaa'amu dhugaa rabbi. Kan rabbi walitti fide eenyuun addaan qooduu eenyuun addaan gochuu hin danda'amu jechuudha. Rabbitu walitti fide ganama ijoollee kana lamaan dhugaa rabbi. Gaafa miidiyaatti jara lamaan sababa godhe rabbi as baase sababa godheellee fuuldura uummataatti uummanni illee walii jiniin viidiyoo haa hojjetu jedhee iyyeesse sababa godheef immoo rabbiin jaalala kenneefi jechuudha ijoollee kanaaf. Kanaafuu silaa guddaan hin qeeshannaan warri guddaan hin balleesse maal godha mareega bakana amma sammuun keenya haara galfate wacii hin jiru iyyi hin jiru ni dur sagaleen gara utuubiirraas gara tuktukiirraas mataan hokkobsu badee jira amma alhamdulillah akkasii fuubbuu fi haymeen amma fiqirii keessa fataa fiqirii dastaa fiqirii maal jedhee isinitti maree dhugaa rabbi akkasitti jiru amma funyaanitti fiqirii bishikshik fiqir akkasi ganaa maal argitanii ganaa akka jedhan geenye otoo danda'ame makiinaa miti alamni kun yoo bitama jedhan sii bituu danda'a jedhe otoo bitamatee jechuudha addunyaan kun otoo bitamatee fi bituu fi danda'a haymee jechuudha akkasi jaalala jechuudha. Sobeeti fakkeesseetii inni xaqamame malee isheen xaqamne ufii xaqamame jettani wallaahi akkas jedhan subhaanallah. Isuma ammaa kana godhuyyuu hashee gadi hin baane haasaatii malee hashee hin keesse ka guyyaa tokko gadi baastee isinitti agarsiisti isheenis guyyaa tokko waan goote isinitti agarsiisti isheenis obsaa eeggadha waan namaan jechuu duratti. Namoonni garii makiinaa bitamte kana fa'aa waan baay'ee haasoftu jechuudha. Bidirii baankii maalii haa ta'u biteef samaayii irraa iyyuu gadaabu lafaa yoo hafu eessaa yoo hafu maaltu siin gasha. Itti gammadaa fi yoo gammachuu barbaadan yommuu hin dandeenye immoo kutuu callisaa maaliif maraa nama baballeessu maaliif haamilee nama dha'uuf fiiddu yeroo hunda dhugaa rabbi. Maalis ta'e isarraa layya'amuu hin dandeessu haymeen borus har'as jaallattanis jibbitanis haymeen burukeerra layya'amuu hin dandeessu burukeen haymeerra layya'amuu hin danda'amu otoo layya'amuu ta'e qaata dhugaa rabbi fatanamanii fatanaan ishee miilanaa dhugaa rabbi kan isaan addaan baastu turte sila otoo namni addaan baatee jechuudha. Kanaaf fatanaan inni miilanaa kabbaadiidha inni kaanillee maanti kana keessa yoo darbanii asgaanii wanta ta'eef ammas addaan hin baanisa borusarras waan akkasiiti. Warri addaan baasuuf hirriba dhabdanii nama addaan baasuuf tokko arrabsitanii tokko qoshoshitanii tokko hoggantanii tokko xiqqeessitanii nama isaaf oogee fakkaatanii dhugaa rabbii salphina sin lakka haymeefis miti sin mataa keessaniif xiqqimee keessaniif faayidaa keessaniif kana hundaa nama arrabsaa ooltan jechuudha duraanuu dhugaa rabbii. Haymee kan keessan godhachuutti nam tokko xiqqaachuu hin qabu nam tokko arrabsamuu hin qabu fudhachuuf. Kanaafuu isheen haymee irma burukee malee hin barbaadu burukeen haymee malee hin barbaadu ta'ee fi ከዚህ በኋላ እኔ አለውሽ ሃይሜ ጀዴ ጅራ ነገኘ ሲል ሃይሚዬ የኔ ድቡሽቡሽ ምስትዬ ከዚህ በኋላ እኔ አለሽ አለውሽ በጎንሽ ነው የምቆመው በሁሉም የሚመጡ ኔበር ጀዴር ምንም አታመጡም እኔ እሷ ጎኔ ነኝ አሁን እኔ ባሉ ነው ያለ ነው ምን ታረጋላችሁ ከዚህ በኋላ ተሰማችሁ ሰምታችሁ አይደለም Kanaafuu ani kana booda ishee bukkeen jira ishee wajjin hin jira. Kana booda inni boosu inni cinqamtu qaata darbeera jedhe. Qaata jedhe barreen karritti cufamtee hin jirtu kana booda jedhe. Jarri sunis deeman kunis hafee hundumtuu jedhe. Gaggeessi deema dhugaa rabbi sagalee meeqa gaggeessame immoo tuktukii kanarraa. Waca meeqa gaggeessame
ajaa'iba dhugaa rabbi akkas gooti baga karratti cuftee bubbuyye dhugaa rabbi durayyuu situtti daffaree lixuu diddeetootti qaata daffartee lixxee jiraatta silaa wanyi kana hundaa arrabni kana hundaa gaagataan kana hundaa yoona kanarraa nuun ga'u amma xuruu ta'e kun akka kanatti akkasi wallahi kan akkasiiti siniin jedha dhiisaa namaaf waan hin taane yaadina dhugaa rabbi jecha nabaadaa namaan hin jedhina jecha hin taanes namaan hin kennina addaan ba'umsa namaattis hin gammadiina eessaan addaa baasta jettaniillee boolla qoffariina dhiisaa singaa booruu taraa keessan hin beektanii carraa keessan hin beektanii yoo ganaa sinii tidaarii itti adeemtu ta'e tidaarii keessaniif hin beektanii yoo immoo tidaarii qabdanii keessa jiraattan ilmoo keessanii boor fayyadatatee fi waan gaarii hojjedha. Gaariin matuma keenya fayyadee darbee ilmoo keenya fayyada dhoorgan. Dhugaa rabbi ilma namaa addaan baasu ilma namaa diigu waan taane irratti yaaduun barbaachisaa miti. Siniin jenna akkas egaa Haimeen makiinaan gurguramu malee jetti Burukeen nan asabaa amma murteessu jedhee jira. Kana fakkaata isheen jibbeef miti makiinaan lama ta'e maal nu godha anoo bakka dhaquun qabu jetteeti garuu haa ta'u sixootaan hin deebisamu Haimiyyee irraa taqabbalisiin jenna waan akkasiiti wanta na geeffattanii fi galatooma viidiyoon koo har'a kana fakkaatti uummata qaalii uummata qashtii turtii gaarii isinii haa ta'u isiniin jenna waan akkasiiti galatooma baay'ee.